Kana akkam jedhanii tumanam. Ka du'uu barbaadu. Najjeessi yoo najjeeste ammas lafarra jira, yoo du'ellee lafuma jala seena. Hawaasha irraa 400,000. Oromiyaa irraa 400,000. 50n har'uma waan achi ga'uu qabuuf jedheetiin viidiyoo kana waraabuu jira jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akka jirtan maragga salaamtaan teenya isin haa geessu jecha, akkam jirtan? Nagayaa, fayyaa, jiruuf jireenyi maal fakkaata? Maasha Allah, baga jiraattanii. Arragaa alaal kalee hedduutti aarree turan. Sayidillee balaaleffadhee ture bakka sanitti. Bakka ilmoon isaa akkana rakkattutti inni jaartii sadaffaa, jaartii afraffaa, jaartii shanaffaa yaadaa jeeti hedduu. Laakiin har'a hedduu na gammachiise. Viidiyoo har'a amma daqiiqaa 10, daqiiqaa 15 dura maxxanse hedduun itti gammade dhugumatti. Maaliif akkana laal? Ilmoon bakka dhukkubsattetti achiis dhukkubsachuu qabda wajji. Atis dhukkubsachuu qabda. Bakka ilmoon tee jirtu san dhaquun sirratti waajiba. Fiidee, dheeyxee, dhaqqabuun ilmoo san masuulummaan si ilaal. Hidda kee kana, hidda mormaa kana irratti masuulummaan si teessi. Akka abbootiin teenya yookaan hayyoonni keenya jedhanitti dawaan du'aa ilmoo dhaluudha. Akkasii mire, ilmoo wanni sirraa haftuuf akka boru du'aa isii kadhattuuf. Ammoo wakii yoo akkanatti darbite hoo, ilmoo dhaltee darbite rakkoo. Ilmoo itti laffaatee, ilmoo ta'e tanaan bakkaan gahettee, guddifattee, qaraasifattee bakkaan gahuun sirratti waajiba. Kanaafuu deddeemisa kalee gaadi yeroo meeqa itti himnee ture. Sayid Bayaanillee, Sayid Bayaan achi sanaan deebite hadan jirti. Itoophiyaa dhayite ka'ii jala dhaqi. Goojaamii Gondar dhayite ka'ii jala deem. Diradaawaa dhayite ka'ii jala deem. Jechoota keenya guddaan ture, laakiin har'a amma keessaa dhufte namni jeelillee hin jiru. Maaliif ilmoo hogguu dhukkubsatte arkite, abbaan wajji dhukkubsate ilmoo wajji, haati wajji dhukkubsatte ilmoo wajji. Silaa isiin bira hin jiraanne boo'insa inni gaa dhiira waan ta'eef jabeessa malee, silaa isiin Sumayyaan bira hin jiraanne diddiranii dhiiga irraa fuudhan san, silaa isiin bira hin jiraanne dhiiga boochi wallaahi. Maaliif garaa laafti haati jechuudha. Ammoo bareeda, baga dhufti. Har'a eessa jira? Yemen deebi'ee keessaafuu magaalaa Adan seenee jee, maasha Allah. Tayyib, bareeda. Laal, nuti wanni barbaadnu waa hundumaafuu wanni fedhe addunyaan ni dhufti. Fayyaa fida, maallaqa baantaami maallaqni ni dhufa. Laakiin ani bakka tanatti waan takkaan jaa. Haadha laali, intala fuudhii waan jaan takkaa jira. Aadaan teenya gaa amma Oromoon waan san akka mammaaksaa yookaan akka wanni godhatteetti haasofti. Haadha laaliiti intala fuudhii waan jaan san. Haadha laalii intala fuudhii maaliif Oromoon jetti? Intalti tun siif bulchiti, siif sabarti, siif liqimsiti, rakkoo hunda siif irra tarkaanfatti, yoo ati badaa taate si ba'atti. Yoo dhukkubsatte si bira ni dhaabbatti, rakkoo teetiif ni quuqamti waan ji'u san qabaachuu qabdi dhalaan ati fuutu. Shabaabni keessaafuu dargaggoon ammaa waa fuutan dhala jedheetuma yookaan dhiiroma jedhanii yoo namni akkanuma walitti deeme akka horiitti, wallaahi bakka takka illee hin ga'u. Maaliif jireenyi akkasii miti. Jireenyi fedhii guyyaa duraa kan isin naa taate, ani siif ta'e, inni naaf ta'e, an naaf taate ja'anii walitti dhufan sanii miti jiruun. Akkasii miti jiruun, sanii miti. Jiruun mammaaksi maal jedha? Jaalalarra jireenyaa wayya. Jaalalti ni dhumti. Arra si qabdee yookaan jaalalti ta'a ija harkaattis ta'uu malti. Arra isii tana harkitee dassi jetti. Isiinis si agartee sitti gammaduu malti. Lubbuu siifis si gadhiistee yaada isii danda'uu malti. Dhalaanis dhiirtiinis akkasumatti. Ammoo sanii miti. Bultiin ta waliin wajji liqimsanaan hadhaas mi'aas. Akkasitti haa beeknu. Hadhaas mi'aas ta waliin liqimsatan sanii jaalalti. Jaalala jechuun sani. Jaalalti guyyaa ati rakkoo sitti dhaabbattu, rakkoo san ja'anii sitti fayyadaman jaalalan jaaltu. Anaan akkasitti jaalatti hin laalu. Dhiifama nallee naaf ta'a, daawwattoota kiyya. Fuudhuuf akka kafana taatuuf jaarsaa fi jaartiin kafanaa jette Oromoon. Allah, jecha sana abbaa beeku beeka. Kafanaa jaan. Akkasuma akkasii miti. Exact. Kafana. Kafana kee kana koo uffattuu fi jaartiin tee takka. Jaarsa kee akkasumatti takka ishiita keessanii wajji wal qixa. Maaliif Oromoon akkas jetti? Kafanaa jetti. Qaama keetitti ka aanu eenyu? Jaarsa keeti. Ilma dhiiraa qaama dhiiraatti ka aanu jaartii isaati. Isii beeka, isaa beekaas. Kanaafuu isaan lamaan jidduu maali wanni jiraachuu qabu? Kabajaa fi wal kabajanii waliin karaa guddinaa yaadu. Akkamitti tana irra tarkaanfannee guddoo biraa seenne? Akkamitti hojii teenya fuuldura oofna? Akkami jireenyi keenya fuuldura deema? Ja'aniiti yaadu. Waan inni irraa dhukkubsatu sana irraa dhukkubsachuu qabdi jaartiin. Jaarsiinis akkasuma. Waan inni irraa dhukkubsatu sana irraa dhukkubsachuu qaba. Sani jaarsaaf jaartii jechuun. Ammoo jaartiin guyyaa ati rakkatte rakkoo san si baatee sitti fayyadamtu jaartiin taatu. Sayid Bayaan jaartiin taatu ammallee siin hin jaatan. Abbaan fedha haaroo abbaan dheengadda viidiyoo waraabe. Maal jee guyyaa alhadaa amartitti kaayedha. Taanis kutte, taanis biyya Arabaa kutte, tunis karaa ganda isaanii galtee mee ammoo intala anaa wajji walii galtu, ta jireenya kiyya kakkabdu, ta waaniin anfadhu naaf gootu, ta ganama subii kaatee faxara naa kennitu, huccuu naa miicee kaameraa naa gootu, akkasii isaan bayaan saniin fuudhaa, saniin amartii itti godhadhee fuulduraa fuudhuuf deema, saniin qopheeffadhee harkaa qabaa jee. Har'a ammoo sagantaan eegu jiru sani ammoo jijjiiramte sagantaan baga jijjiirte. Silaa waan saniin as beenu hundinutti har'a. Kuni viidiyoo isaa hin laaluun jedhan silaa mataa kiyyaan. Akkaan yaade osoon siin hin jiin dalaguun kee hedduun itti gammadee, haadha warra keetiitii fi ilmaan kee bira barbaada dhufuun kee hedduu barbaachisaadha, bareedaadhaas. Viidiyoolee kana nu wajji ilaala, achi booda yoo Rabbiin jee haasawaa keenya kaan itti deebina. Kana akkam jedhanii tuma nama. Ka du'u barbaadu najjeesi, yoo najjeeste ammas lafarra jira, yoo du'e illee lafuma jala seenaa. Nama akkam goggoydu. Goggogduu miti. Ati suma jallee qilee seentan, ani ilmoo tiyyan an caaltan. Ilmaan tiyyaaf bakka akkana deemaa waan akkana godhe jennaan kilmaata akkana godhan, wallahi boolla isin naqa. Waan feetan ta'a. Hawaasharraa 400,000. Oromiyaarraa 400,000. Hunda isheerraa. An birriin qabu fixee kasaare. Qabda. Ayyee akkaawuntii. Ati anaaf hin qabdu malee sun. Akkaawuntii si mul'isaati haga jirtu sii naqa, ayyee. Birrii feetameeti. Si wajjin uleen guguun ta'u, amma yeroon ilmaan tiyyaa yeroo achii gad deebi'u haasofna, si galee. Kanaaf naa kennita jechuudha Yeroo qarshii. achii gad deebi'u haasofna. Birrii mallaqas hedduu naqee fi rakkina mallaqaa hin qabdu. Mallaqa subii akkasuma ergee fi atantamaan har'uma waan achi ga'uu qabuuf jedheetiin viidiyoo kana waraabuu jira jechuudha. Dirqama har'a achi ga'u. Seena kanas. Fayyaa nageenya balaadha. Baga jiraatte. Numa deemtee nurratti deebite qaba. Aywa. 400 naa baasi yookaan siif kan baasapoortii deemuun kee hin jiraatu. Leesh yeroo silaa amma ilmoon tiyya san akkas taatee rakkattee, haya deem habiibi kiyya, waan qabdu jaartiin si jaalattu daama marmarraa murteeti si gurgurtee si gaggeessiti. Achi booda hojii haasofte rakkoon qabu. Laakiin arrata maallaqa kee silaa biyya namaa Oromoon maal jette, akka itti deeman beekan malee akka itti deeman hin beekan. Allahu ya'lam. Rabbi beeka, yoo deemisa taate deebi'uu taates ka harkaa qabu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yoo gurbaa kana karatti waa mudattee maallaqni isaa akkoonti isaa keessa jiru gahuu dideef, boruma ergitiifi taarraa akkoonti tiyya irra dabarsiif jetteen, laa laa laa, hin argitu. Hin ergitu, ni isin gootuufi. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, dhiifama narraa taata kitti tana. Sa'iid Bayaan waan kana gad laalee if madaaluun dirqama. Sumayyaan asirra dhaabbattee takkaa maallaqa horii naa ergi, waliinillee dalagatanii asii naa gahan, naa ergeettee takkaa mormarra dhaabbattee hin beektu. Waan harkattee walitti daddagalfatte, laakiin inni beekee ergaaf. Arrallee ergeef naan jee. Tamaam, akkoonti isiitti barseef jee maallaqa duraan as naa jiru. Tayyib, akkana laal. Tamaam, namni miizaana irra waa kaayee ilaaluun barbaachisaa. Ni'imaa kalee qabdu wallaaliin siin jaa Sa'iid Bayaan. Ni'imaa si waliin nuti illee hin beeynu. Atis beeytu hin wallaalin. An siin hin jiru, jaartii ta'e taanis jaartii ta'etu tunis jaartii ta'etu. Tanaa irra gaarii, tanaa irra bareedu, tanaa irra si fudhata, tanaa irra si qabataa miti. Laa. Yeroo rakkate. Amma inni namatti inti kaayadha jennaan akka fardaatti fiigaa dhufte ganama subiin. Waan biraatiif hin dhufne. Ana makkaan hubadhetti kaa sekiloojii yaa sammuuti ana akkaan hubadhetti fuudhinsa saniif miti ka dhufte. Paasapoortii san jalaa fuuteetuma sharxii kana itti hidhuudhaaf dhufte. Akkasitti nu hubadhaan akka nama tokkootti. Kanaafuu hayyuu teenya. Atillee dumaashii teenya. Ammoo waan kanarraa xiqqoo akka gorsoomtu asumaan sitti dhaammanna. Waan kanarraa akka. If kabajjee karaa kanarraa meeytu. Duraan jecha tokko itti korroksiin dhugaa jettii jaan. Amma harka hidhaatti nama dha'uu, nama tumuu, nama fattoisuu, ilkee nama cabsuu, nama tumsiisuu akkasiin. Tayi tana keessaa as baatee ammoo silaa waan jaarsisii fedhu ani silaa amma akkas as naa kanne kana naa kanne 400,000 achiis akkoontii kanarraas baankii kanarraas waliin naa gugguuri jechuu baattee si waliin hin deema. Ilmaan keessan ilmaan kiyya. Tamaam bakka isaan jiran san si wajjin hin dhaqa silaa jettee wallaahi hedduu itti gammada ture. Akkasiis silaa kan irraa eegamu. Laakiin rakkoo inni seene tanaan itti fayyadamtee yoo paaspoortii kana keefeete maallaqa san naa kaaye. Ana tana akkaan itti hiiku hin beeku. Wahii siyoon reaction irraa dalage jee mataan nu wareera. Wallaahi jechoota takka takka nama hedduu nama aarsite. Dafee kun dhufee amma viidiyoo irra kaaye daqiiqa 5 dura. Amma laalaanis amma mataan dhukkubsitee viidiyoo kana isin waraabee daddaffiidhaani. Kanaafuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya hanga viidiyoo biraa wal agarruugaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Isinin jaaladha.